Altamax Adaman and Janani of Barudan is in Dia, is in Namada, is in Saba, Akasabati, Akabiati, and Perida Jedani, and this movie with the Gumatia, but the way that they were getting. Warra akka dhaabbataan sagalee addunyaa Afrikaa Afrikaa qopheessa nagadaa qopheessitu qophii kanaan beekamta. Hedduu jedhanii afirraa bareedduu kana naa tolchanii utuun akka isaan fakkaatan itti nuyi biraan deemuu jedhee isin bira dhufe. Isin fakkaadhaani. Kabajamoo Oromoo Sikkoo Mandoo. Kabajamoo Abbaa Gadaa Goobana Holaa Irreessoo qaama olaanaa gamtaa abbootii gadaa Oromootii Abbaa Gadaa Oromoo Tuulama walii galaa kabajamtoota abbootii gadaa jila isaan faana dhuftan foollee Oromoo Finfinnee irraa dhuftan warra akkanatti dargaggoota kaarnivaala gootee fi shinooyyee bara 2017 dhumaa hanga 2018 seensatitti bareechitanii akkanatti miidhagdan kana sababa isaan galateeffachuu bu'uura godhate Looreeti nagaa addunyaa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Ali abbaan malaa Baale Roobe ummanni gootni misoomaa ummatni hayyoonni ummanni jabaan ummanni lafeen isaanii biyya kana ijaare kan sabganeessaaf afganeessa hundaaf beekamtii kennee hojii qofatti amalu kanaaf misooma Baaleetiif bakka guddaa kennee deeggarsa inni taasifate sababa godhattanii qophii isin asitti qopheessitan kan irratti argamu kiyyaaf akka dhaabbata miidiyaa Viva Voice International Voice of Africaatti akka qophii sirna gadaatti guddaan isin galateeffadhaa ijaa qalbiraan hambura. Itoophiyaa tunis ummata Baale lafee ilmaan Baale ummata Oromoo hayyoota kanaan ijaaramte waa'ee biyyaatan afaan Oromootiin akka baratamnetti isin jedha. Biyyi keenya bal'oon biyyi sanyii gootaa haadha seenaa guddaa kan taate dhaloota ofirraa faccistee bittaa faranjootaa kolonii facuuncaa Awuroopaanotaa kan guutuun Afrikaa diramteen beekta jaarraanii qabnee qobboottan dhibboota hiyyummaa siyaasan kan ta'an gabroota hiree ofii isaanii ormaan murteeffataa waraana faranjiin bitaa gurgurtaa biyyi keenya garuu nu fayyadee gootan Baalee gootan Roobee gootan Oromoo maraa biyyi keenya garuu nu fayyadee gootan siyaasa irratti kan qabdu hayyoota har'aa isin nu geessa dhufu eeggeesseerota seenaa kalee qaqqabe isin tursiifata nu tursiifata Baalee tursiifata Roobee tursiifata Oromoo walii galaa hunda tursiifata jaalala biyya kee jaalala saba kee ililcha haabilee Oromiyaa bal'oo ishee marti faarsu lalistuu badhaatuu maqaa ishee kaasu yaa ishee laddeenii gaara baraqiisu akkamiin ishee ibsuu kannee kennisu jedhaa giddiraadhu namuu sin qixxeessuun jedheen. Mootummaan akka laabeeraa buqqaan akka Liibiyaa viidiyoo bilbilee taaksii weebsaayitii qunnamtii intarneetii qaroomni ammayyaa miidhaginni qeerroof qarree ishee foolleen Oromoodha. Meeqatti hin qixxaata biyya kiyyaa jaalala saba koo jaalala Oromiyaa fi amma hamla ishee fidhaa isin jedhu. Oromoo sambannaa qomoo guddaa hoodaa rakkisi badhaa fi heera sirna gadaa lafeedha. Odaadha bittite damee hedduu qabda miiltoo horta kuchiti Oromoo saba bal'aa Oromoo ilmaan gootaa gootan Baalee Khadija Barbadaa Muktar Roobee Oromoo Sikkoo Mandoo Oromoon Tuulamaa ililcha hamilee fi gannaa. Akka malee bareedduu akka malee miidhagina keessan addunyaarratti akkam godhee akkanaan agarsiisu. Linkii isaa nama baay'ee wal beekuu fi kabajaaf ulfina keessaniif keessummoota jila kola guddaa kana asidan ergee isiniin agarsiisa. Televiziyoonaan, reediyoodhaan, sabquunnamtii dijitaalaatiin, gaazexaadhaan, miidiyaawwan irratti carraa argame kan biyya kanaa hundarratti bareedina keessan kana, miidhagina keessan kana, gootummaa keessan kana, tokkummaa keessan kana, cimina keessan kana, guddummaa keessan kana, yaamtanii wal hawwaachuu keessan kana, wal jala deemuu keessan kana, wal dhaga'uu keessan kana, safuu keessan kana, aadaa keessan kana, duudhaa keessan kana, seenaa keessan kana, bifa keessan kana, uffannaa keessan kana, addunyaarratti agarsiisa. Akka bareeddanaan isiniif ibsuu jecha natti xiqqaata. Manguddoo keessantu bareeda, haadha siinqee keessantu bareeda, hayyuu keessantu bareeda, dargaggeessa keessantu bareeda, shamarran keessantu bareeda, qeerroo keessantu bareeda, harree keessantu bareeda. Tokkummaa sibiila ayiranii kan namoon baksine, kan namoon cabsine, tokkummaa keessan, wal dhaggeettii keessan, kana namoon isinirraa fudhachuu hin danda'u. Baga waan moora kana isin tolchan isiniin jedhe. Uffata deemanaa horaa bulaa banqaaqaa waan tokkummaa keessan kana jaalala keessan kana ulfina keessan kana namooma keessan kana safuu keessan kana
keenya goobannoodhaa irreessoo irraa dinqisiifatee jecha gurguddaa sanii ibseeyyuu jechi hamma isaaf miira isaaniitiin harkaan dhumuu dadhabuutitti kana tolchanii humnaaf hamilee isin qabdan ani dubbadhee irraa haasa'ee fixuu hin danda'u asaayimantii guddaan fudhadhe nan barreessa nan qixxeessa nan tarreessa isiniifan dubbadhaa isinan faarsa akkamitti akka isin faana dhaabbachuun aanaan abareechuu nan ibsuun qabu uffata adeemana buraa buraa bal'aa qafayyaa ta'a. Sure, barreessa gaazexeessaa Fooyyaan Bariisoo abbaa miidiyaa Hiyoo nama jechuun irra deemaa fiigee baay'een akkanatti miti asii galee waan arge kana hunda isaa tokkummaa uummata Baalee hunda isaa miidiyaa isaatiin akka nuti ta'uusaaf abdii irraa qabna amma sirra deebi'aa ilaalaa kennaafi. Miidhagina sagantaa kanaatiif qophii kanaatiif fuulleen isin asitti argitan kun hundi isaa bakka dhufe hundarraa hirmaatee dhiichisee waan walitti qabe hunda hawaasa isaa waliin ta'ee kennaa adda addaa qopheessee jira waan ta'eef